Ashama akkam jirtu maatiiwwan koo bakka jirtanitti nageenya waaqayyoo isiniif haa baay'atu. Ani nagaa fuudha obboleettiin teessan warri maatii kun ta'een maatii naa ta'anitti dabalamaa kutaa amantaa waliin qoonnu warri maatii naa taatan hedduu tokko galatooma baay'een isin jaaladha isiniin jedha obboleewwan koo. Edaa har'a maal qabattee dhuftee jechuun keessaniin oolu nyaata ajaa'ibaa, nyaata bareedaa, nyaata baay'ee namatti tolu sini qabadee dhufe jechaadha. Amma karaa qophiitti deemna jechuudha. Kunaafaa warri hin beekne hin jiru. Kunaafaa hojjechuudha kan jechuudha. Kunaafaa maangoon hojjetamu jechuudha. Isa kana jechuudha. Isa kana kunaafaa kun yaajina isaati jechuudha. Isa hojjechuudha kan nu barbaachisu. Qishtaa sadii nu barbaachisa jechuudha. Jibil keerii, kireen karameellaa, kireemaa kana jechuudha. Isa kana kireemaa warri kana hin beekne hin jiru jechuudha. Isa kana nu barbaachisa. Kun immoo sharabii sukkaara danfifamaa jechuudha. Isa kana nu barbaachisa. Asitti juusii tuffaa hin jedha maangoo jechuudha. Juusii maangooti. Akkasumas maangoo asitti mummuree jira jechuudha. Kun maangoodha. Isa kana nu barbaachisa jechuudha. Akkasumas zibdaa nu barbaachisa jechuudha. Zibdaa dhadhaa akkasii isiniin jedha. Amma karaa qophiitti deemna jechuudha. Kaza waliin turaadha. Kaameraa kiyya yeroo hundana rakkisa. Maaliifi kushinaan gabaabduudha. Akkasuma guddaa fi biqilaa irraa fagootee hojjechuu dandeessa. Garuu kushinaan akkasuma taatee akkuma kanatti itti qoqqoodu jechuudha. Isa kana jechuudha. Ani gimmaashaan hojjedha. Kuna jechuudha qabne isa kana akkaatti jechuudha. Sukkumna akkaatti susukkumne wakkaatti caccabsina jechuudha. Kunaafaa jedhama jechuudha. Wakkaatti caccabsinee jirra jechuudha. Mul'ata jedhee yaada. Maaliif kaameraa akka tokkoon qabeen jiran arra
Nah, akkasii isiniin jedha obboleewwan koo osoo nuti tole like share gochuu hin dagatinaadha. Isiniin jedha obboleewwan koo na jajjabeessadha. Maaliif isin na jajjabeessiteen isin waliin guddadha malee kubaa koo guddachuu hin danda'u jechuudha. Akkasii isiniin jedha maatiiwwan koo. Amma immoo biddarra goona jechuudha. Biddarra goona. Sitti biddarra goonee jirra jechuudha. Biddarra goonee jirra. Qoone. ከዛ ዝብዳት ጎና jechuudha. Zibdaadha kun zibdaa wayini maal jedhama akka biyya keenyaatti shana dhadhaa jechuudha. Zibdaadha jechuudha. Shufi my gurfa Mike. See my gurfa. If I'm a diamond at the buffet. ከዛ ማብሰል jechuudha. አሜን ቡኒ ተውት አካን ራገድን ተሰን jechuudha. ማለፊ yoo harkaan irraa gaddeessanii ol qabata jechuudha. Inni ammaan salphuu jettanii maasabtu jechuudha. Sekendu mata akka irraa galin teessan maaliif hin gubataa walqixxee hin bilchaatu. Nama asabtu jechuudha. Qabdanii tokkaatti amma inni bunni ta'utti jechuudha. Bunni yoo ta'e raafuuna jechuudha.
Nah, akkasittiin jedha obboleewwan koo. Yoo isinitti tole laayik sheer gochuun dagatinaa isiniin jedha. Dogongora koo saanduqa komentii jalatti naa barreessadha isiniin jedha. Biyya Arabaa kun waa baay'ee nama barsiifti. Nah, akkasittiin jedha. Biyya Arabaa jedhame nyaata bareedaa biyya keenya biyyaa nun xaqqamu biyyuma kanaan nu xaqqama malee. Nah, baay'ee qallaaliidha jechuudha. Ibidda foornii keessattis hojjetamuu ni danda'a jechuudha. Kuni garuu maangoodhaan hojjetama jechuudha. Baay'ee nama tursiisa garuu amma diimatutti jechuudha. Amma bunni ta'utti amma wajjin turaa isiniin jedhama ta'uun koo. Diimachaa jira xiqqoodha. Diimachaa jira. Nyaata bareedaa baay'ee namatti toludha jechuudha. Gizee Ramadaanii kana baay'ee barbaachisa suuyiitiin. Takkitti qammasaan maqaa amma nyaadhu jedha. Akkasii anumtallee baay'een jaaladha. Maaliif duraa tsoomidha amma tsoomeen hiikkatee jira. Waan nadhaa qabuufi waan qashtaa kana qabuufi nyaachuun hin danda'uun ture. Garuu amma tsoomeen hiikkatee jira. Gexxim godhee nyaadha jechuudha sirriitti. Kottaan waliin nyaadha isiniin jedha. Kanadha bunni ta'aa jira jechuudha amma. Kana ta'ee jira jechuudha bunniidha.
fakkaatti bunni ta'uu qaba jechuudha. Ni mul'ata jedhee yaada. Nah, akkasii siniin jedhama diimaan kun. Amma immoo isa kanatti daannaa jechuudha. Kireemadha. Kireemaa daannaa. Qishtaa sadii nu barbaachisa jechuudha. Kireem karameellaa dhiqeetii bichaa nu barbaachisa. Kaza jibil keerii kan afur nu barbaachisa jechuudha. Crema sagalee qaba waan ta'eef inni daandii kan jechuudha. Kan akkaatti daakuu ta'e jechuudha. Kireemadha kun shimboo deemnu immoo haadha meeshaan itti hojjetutti galabbata jechuudha.
akkasii isiniin jedha. Akkaatti dabaddabdu jechuudha. Qabdanii tooyi gadi dabaddabdu jechuudha. Harkaan namatti tola qo'a. Akkaatti daraddartu jechuudha. Jalasaa dabaddabdanii tooyi. ከዛም ማማ ሸረብ ከነተነ jechuudha. ሸረብ ሱካራ jechuudha. ሸርበት jedhama. isa kanatti keenya jechuudha. xiqqoo ከዛ እንደበደብዱ jechuudha. ከዛ ደግሞ አሲሪ ትገኛ jechuudha. አሲሪ itti keenya jechuudha. Asirii maangoo ግማሽ ሳህን jechuudha. ግማሽ ሳህን ጥቅኛ ከዛም ወደ ክሬም ዳኒ ከነት ጎነ jechuudha. maaliif booda ጊዜ muruudhaaf ጊዜ ሙራሙ ኢሙራሙ waan ta'eef nutti tola jechuudha. ጊዜ dabadabamuu baate bittiin jedha. laazimii dabadabuu qabdu jechuudha. harkaan dabadabdu jechuudha. akkaatti kasa akkasii seenedha. qo'aa wanti kiyya nagalaa qabamee jiru ከዛም ክሬም ከነቲ ጎነ jechuudha. ክሬማ kana nyaata bareeda mi'aawu baay'ee namatti tolu jechuudha. Jarattiin mana kanaa baay'ee tokko jaalatu baay'ee. akkasuma jechuudha.
Zammo amma maangoo kana gubbaa goona jechuudha. Isa gubbaa goona maaliif xixiqqeessitaniis muruu dandeessu jechuudha. Kana bakka 4 bakka 5 godhuu dandeessu. Garuu jarattiin akka itti barbaadu akka isaan itti barbaadne tan hojjedhe jechuudha. Akkana inni barbaada sun ta'e akkas isiniin jedha maatiin koo. Yoo isinitti tole like share gochuu hin dagatinaa isiniin jedhama. Akkatti gubbaa goona jechuudha. Akkas isiniin jedha. Kenolaalii akkana fakkaata jechuudha kunaafanii. Yoo isinitti tole like share gochuu hin dagatinaa isiniin jedha maatiin koo. Xumurree jirra jechuudha. Waan na waliin turtaniif iddoo tokko naaf galatoomaa isiniin jedha. Nyaata bareedaadha. Itti fayyadamaadha. Mo'aa kagoe marki sitan inji mo'aa kagorobeeti ilaali jedhuuti gisee mammaaka akkasii itti irraanfadhe garuu xumurasaa bareedina naa kenni malee hojii goddanyaa jalatti baruu wayin ollaa jalatti baruu jedhama mitiilee akkas isiniin jedha. Yoo isinitti tole like share gochuu hin dagatinaa isiniin jedha maatiin koo. Ijoollee ro'oota takkaan guddisaa ro'oonni na rakkiste sirhinaa kalaawi okke sirhinaa kaza akkas tilafaanii fireejii keessa goona jechuudha. Fireejii keessa galchinaa jechuudha. Akkas isiniin jedha maatiin koo. Iddoo tokko galatoomaadha na waliin turtanii amma viidiyoo biraa walitti deebinutti nagaan naa turaadha. Baay'een isin jaaladha, baay'een isin kabaja. Turtii gaarii isiniif haa ta'u. Amma viidiyoo biraatti walitti deebinutti jechuudha. Nagaan naa turaadha. Like share gochuu hin dagatinaa isiniin jedha. Turtii gaarii isiniif haa ta'u.